ነጋ ዋቀዮ ሲኒፋ ተወርደፍቶ ተከንጃለ ተሙፍ ከበጀመው ኩንሳጋን ታብር መዱማ ቴሌቪዥን ማዋራት ሰዓት ከነቴ ሮንድማ ሲኒፍ ደርቡዳ አንቦሌሰ ከይሰን ፋርፈታ ኢሊያስ ገብላቲ እጋ ጎፍታን የሮራ ደበር ሲኒፍ ከኔ ረመቃን ሳይብፈሙ በሩምሰከኛ ዶዳምኔ ካብኔ አረጋው ሊወጂኒኒ ትፉፍና ኢሳዱራጋ ዋቀዮን ከደኔቱ ገረበርም ሰከኛ አትሴና ጎፍታ ከኛ ጉዳሲ ገለቴ ፈነ መቃን ከበረበራና ይብፈሙ እንዴሮ ከነኑ ላቴ ኡልፋዱ ጎፍታኮ ሰከንታ ከነ ከኖርደፈን አዱኛ ከነራ ሃለ ደዳ በየደዳ ከሰከንጅረን መቃድ አለኬ መቃ ኢየሱስ ክርስቶስን ሰገሌን ኩን ጅሬኛ ሳኒ ከሰቲ ቢቅሌ ሂጃጉደቴ ጎፍታኮ ማቲ ሳኒፍ ጅሬኛ ሳኒፍ ቢያፈተው አፉር ሀማን ከናምቦርም ሁምነ ዱዓ ከው ኢየሱስ ክርስቶስን ከንቀበም ይሃተው جل قبا امت مراتن وجين تي مقا گفتا مقا يسوس كريستوس ان سيكر اني راو امين ايغا دقيقا قبا عبدو ولي وجينين برنا جل قبا كافتن امت مراتكن وجين تاتن يجال له گفتا تينن سين غافدا تاري امبيكن غرا تمرارتي ولي وجينين ايرونو نتفارو دگي فنو لينجرا توانتيف مالو مادي كن را اسلين دي مينا ጀልቀባ አመት ሙራትን ወጅኒንታ ጎፍታን ጉዳሲና ይብሶ ጋበርም ሰከኝ ሳይሮ ደርቢ ሲያደቺ ሱዳፊ ከራ ጅሬኝ በረበራ ከንጀድ ወሊ ወጅኒ ላላቱሬ ነሞን የዱን ዱዋገረስ ጅሬኝ አከኒ ጅሩ ሂነመኑ ሂነመኑ ገሩ ከራ ሳነርገን ሄዱን ሳኒ አመንታ ኩማ ተማለካ አመንቶ አዱኛ ከነረጅሩ ገሩ ከራ እቲን ገረ ጀነታ ከነት ገለን ዳንዲሳ ነርገን ባይሳኒ ዋነ መገድሲሱ ነሞን ኩን ከኒሳን አመንታ አድዳ ወርዱፈን አዱኛ ከነራቲ በከኒሚት በዲሰተን ዴማ ዱኡን በርባደ ደኒሚት ጅሬኛ ከራዳ ሲያኒቱ ገሩ ከራ ተኮዱ ዋላ ካንገረ ጅሬኛ ትገሱ ከራ ለመቱ ጅራ አማ በርባደ አመንታ ነባን በርባደ አመንታ ስቀባቹ ኢየሱስ ደንዴሱ ቀባቹ ስደንዴሱ ከራ ለመዱዋቱ ጅራ አመንታን ኩማተም ነው ጅራ ተዩ ከራን ለመዱዋቱ ጅራ ከራ ጅሬኛ ከራ ባዲሳ ኢሳንከን ገራገረ ቆነት ወሊ ወጅኒ ኢላላ አራ ከራ ኢሰ ጅሬኛ ወሊ ወጅኒ ኢላል ከራን ኢሰ ጅሬኛ ኩን ከራ ዲባ ጅዳ ወንጌልከ ኢሰ ገነረ ከኑ ነራ ወሊ ወጅኒ ኢላል ከራ ኢሰ ዲባ ወሊ ወጅኒ ኢላላ አራ እጋ አመለ ኢሰ እንደሚና ጎፍታን የሮሳ ኑፋይ ቢሱ ከራ ኢሰ ዲባ ከራን ጅሬኛ ከራን ጅሬኛ አፉራ አኩመን እስኒት ሙያለ ለመድዋቱ ጅር ለመድዋል ካራንጅሬኛ በረበራት ጌሱፍ ካራ ገረዱዋት ጌሱል ካራንጅሬኛ በረበራት ጌሱኩን ካራንሳ ይባደረ ሰገሌ ነው አቀዩ ኩፍታን ከኢየሱስ ክርስቶስ ፈንሳት እንዱበት ይረጋ ካራ ኢሰዲባ ካራ ኢሰዲባ ረክሳ ካንረዴ ማኒቱ ገረጅሬኛ በረበራት ገለም ሰበበን ረክሳፍ ዲባዋን ንተይፍ ነሞን ሄዱን ከራከነ ሂነርገን ከራከነ ረዲማ አከሳን እንጅር ሰገሌ ዋቀዮ ኑትዱበተ ከራንሰዲ አፉርሻንታም እንጅር ከራን ለመድዋቱ ጅር ከራንን ለመፋ በላደ ሰገሌ ነዋቀዮ ኢሰ ሰገንታ ከንሰጣ ኑት ወሊ ወጅኒን ላላ ከራ በልዳ ነሞን ሄዱን ከንረፊገን ነሞን ሄዱን ከንረዲመን ከራከነር በላ ገሩ ገረ ዱዋት ከንንገሱ ሰገለነ ዋቀዩ ሰከነ ደከንኑን ጀዱ አልጋ ከራሳ ይድባ ከና ሜ ወሊ ወጂኒን ኢላዱ አጀል ቀምኑ ማቴዎስ በቆና ተወር በለኮፍሳ ቁደሰዲፍ ቁደፉርራቲ ዳቅኒ ሂነርገነ ሳን ከና ከራላቹ ሳዩ ህንዱበተ ዶ ከነቲ ለኮፍሲ ቁደሰዲ ከራሳ በላዱበታ ቁደፉርሞ ከራሳ ዲባ ገረጅሬኛ ትገይ ሱዱበተ ሜ ሲኒ ህንዱብሰ ኢየሱስ ከራሳ ዲባዳን ኡልገላ ከራ ገረብደ ሳትገይ ሱ ቦቾዳ ከራንሳ በላዳ ነሞኒ ቲን ኡልገለኒ ሞ ባዬዳ ከራን ገረ ጅሬኛ ትጌ ሱራኮዳ ከራንሳስ ዲፓዳ ነሞኒ ሰርገተን ሙራሳል ጀደሰከሊ ነው አቀዮ ጎፍታን ከኢየሱስ ክርስቶስ ቢየለፋ ከነ ረጋፈ ዲዴ ቢያቱሬ ጀቸ ከነ ከኒ ንዱበት ቢየለፋ ከነ ዲዴ ቢያጋፈ ቱሬ ከራን ገረ ጅሬኛ ትጌ ሱ ዲፓ ፍራኪሳ ዳጀሬቱ በርቶሳ ታ ዱበተ በርቶተሳ በርሲሰ ቱሬ ጅሬኛ በራበራቲ ወሪገዱ በርባዳን ከራን ፍለተሙ ቀቡ ከራ ዲፓ ዳጀዴቱ ቆላባሴ ኢሳኒ ትሩበተ ጎፍታን ከኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ጎፍታን ከኛ እዶ ከነት ማል ጀደር አርግተኒ ቶቴ ካራ ኢሳዲ ፓዳን ኡልገላ ጀዴ ትሩበተ
maaliif akka jedhe gooftaan yesuus kiristoos yoo jettan gooftaan kee yesuus kiristoos nami kamillee akka inni baduun barbaadu nami hundumtuu jireenya bara baraatti akka inni galu barbaadu namni hunduu jireenya bara baraatiif kan inni uumame waaqayyo nama tokko si oliif jedhe badisaaf jedhe kara badisaaf jedhe nama tokko illee nuu inni biraan immoo gooftaan kee yesuus kiristoos kan inni akkas jedhee fi iddoo ga'aatu jira iddoo ga'a isa xinnaadhaaf isa guddaadhaaf isa beekaadhaaf isa wallaalaadhaaf. Isa barateef isan baranne nama hundumaatiif iddoon jira yoo karaa kana filanne jechuudha. Iddoon jira Yohaannis boqonnaa 14:1-2 irratti yoo ilaaltan Yesuus itti fufee bartoota isaanii garaan keessan hin raafamiin waaqayyotta mana anatta mana mana abbaa koo keessa iddoo baay'eetu jira utuu hin jiru ta'e isinittan himan ture iddoon jiru sana isiniif qopheessuudhaaf nan deema jedhetu. Kanas bartoota isaatti Yohaannis boqonnaa 14:1-2 irratti dubbata gooftaan keenya Yesuus kiristoos iddoo baay'eetu jira iddoon siif jira iddoon anaaf jira iddoon jira akka isaa yaaddaa'u hin qabne yaaddaa'ina waa tokko rakkinni hin jiru yaaddaa'ina iddoon jira isa barateef isan baranneef amasirra deebi'een jira nama hundumaadhaaf isa yeessaaf isa sooressaaf iddoon jira gooftaan keenya Yesuus kiristoos iddoo qopheesseera addunyaa kanarraati dorgommii adda addaatu jira biyya lafaa kanarra. Beeksisoonni adda addaa hin bahu nama digirii akkasii qabu nama maastarsii qabu nama akkasaa amma kutaa akkasitti nama barate maal jedheetu isa kaan gatee isa kaan keessaa fudhata. Iddoo kanatti garuu gooftaan keenya Yesuus kiristoos iddoo bal'aatu irraa afaatu jira jedheetu yeroo inni dubbatu argina. Namni addunyaa kanarra guutee irraa fi utuu pilaaneetota biraarra namni guutee jira ta'eeti. Namni kun hundumtuu karaa sadhiphaa kanarra nan deema ishi tole utuu inni jedhee. Iddoon irraa afaa maqaan waaqayyoo haa eebbifamu iddoo ga'a waan nama ajaa'ibu keessaa immoo iddoon nu qophaa'e kuni gooftaan keenya Yesuus kiristoos gaafa dubbatu yookaan gorduuba tokko iddoo caccabduu tokko yookaan caakkaa keessa waan akkasii miti iddoon ani jiraadhu iddoon ni jiru iddoo Yesuus kiristoos jiraatu dhattee jiraatta karaa dhiphaa kana yoo filattee jechuudha. Namni simachuu dhiisuu danda'a tariyyummaa keerraan beekumsa dhabuu keerraan dadhabduu dadhabaa ta'uu keerraan kan ka'e wallaalaa ta'uu kee wallaaltuu ta'uu keerraan kan ka'e badaa hawaasuma keessatti fudhatama qabaachuu dhiisuu dandeessa garuu sittan hima karaa dhiphaa kanarra yoo deemte iddoo Yesuus jiru. Arra namoonni ofitti si maxxansu ofitti si butuu dhiisuu danda'u Yesuus kiristoos garuu iddoo ani jiraadhu dhuftanii jiraattu nuun jedhe maqaan isaa bara baraan haa eebbifamu iddoo inni jiraatu jiraannaa jechuudha. Kanaaf iddoon guutee jira karaa kanarra deemuu dadhabuurraa kan ka'e malee nama tokko waaqayyo badisaaf nuuf filannoo keenyatu bade malee. Addaamiif waanumaan fudhannee yoo ilaalle waaqayyo addaamiif waanii fi jireenya akka isaan jiraataniif isaanu filannoo isaaniitu akka isaan jannata keessaa ari'aman isaan godhe malee waaqayyo nama gaafa uume jireenyaaf uume galanni waaqayyoof haa ta'u. Addaamiif waaniin akka jedhu muka kanarraati ija ishee yoo nyaattan hin duutu yoo isa kaan nyaattanii isa kaan ishee dhiiftan garuu hin jiraattudha. Isaan filatanii ishee du'aa ishee nama ajjeeftu sana nyaatan isaa booddee ari'aman waaqayyo ittiin gaafatamu dubbii kanatti balleessaan kan isaaniiti isaantu filate arras waaqayyo kanumadha arras waaqayyo naafsiin nutu filata utuu jireenyaaf nun humne ta'e iddoo kanatti karaa dhiphaadhaan ol galaa idhaa isaan jalqabu gooftaan Yesuus kiristoos callumadhee dhiisa ture. Yoo barbaadde abadduudhe dhiisa ture akka nu jiraannu waan barbaaduufi maal karaa dhiphaadhaan ol galaa jireenyi isadha edeetu haasaa ture karaani bakka dhiphaadhaaf bal'aadha inni dhiphaan akkasii jedhee dhiisuu hin danda'a garuu karaa dhiphaan ol galaa jedheetu filannoo nuu kenna gooftaan Yesuus kiristoos maal waan jedhu wayii tokko fakkaata ol galaa karaa kanaani jedheetu dubbata. Utuu nyaachuudhaa baatanii addaanfaa akkuma isaan jiraachuu danda'an arras karaa dhiphaa kanarra yoo deemne hin jiraanna yoo dhiifne immoo du'a bara baraatu nu eeggata jechuudha. Waaqayyo karaa du'aaf jireenyaa nu barsiisa nutti himaa wangeelli keenya uumamaa kaasee amma mul'ataatti jiru karaa jireenyaa karaa badisaa nu barsiisa karaa jireenyaa warri falannee hin jiraanna karaa badisaa irra warri sokkine immoo hin sokkinaa jechuudha.
takka eenyullee isin hin dirqamsiisu isin irree eebu gooftaan jiraadhu jedhee dirqamsiisee nama hin jiraachisu du'u jedhee dirqamsiisee nama hin ajjeesu abbaa isaatiif dhiisa nuuf dhiiseera keessaa filachuun kan keenya arra saniisuma kanan isinitti waan ana araa isin barsiisuu hin qabu waan ana araa isinitti hin qabu karaa jireenyaaf karaa badiisaa walii wajjin ilaalla warri jiraattan hin jiraattu warri hin barbaannottanis filannoon kan keessan jechuudha sagalee waaqayyoo jireenyiif. Du'i karaa jireenyaaf karaan du'aa jireenyaaf karaan du'aa akka inni jiru dhaa kana karaan jireenyaa akkamidhaa karaan du'aa akkamidhaa isa jedhu kana amma dandeenya amma fuurri qulqulluu nu gargaare keessa seenneetu walii wajjin ilaalla anis ta'e waaqayyo waan isin dirqamsiisu hin qabu nama taatee erga dhalattee biyya lafaa kanarra dhuftee karaa lamatu si eeggata yookaan hin duuta yookaan hin jiraatta aayaa nama hin barbaadu karaa isa sadaffaa wanti jedhamu hin jiru. Du'aaf jireenyatu fuula kee dura jira isaan kana keessa filattee filadheetu jiraannaa jechuudha. Okay maariyaanis egaa isuma kanan isiniin jechuu barbaada karaan jireenyaa bara baraa filadhaan isiniin jedhaanis akkuma gooftaan keenya yesus kiristoos karaa jireenya bara baraa filadhaa jedhe karaa jireenya bara baraa filadhu obboleessa obboleettii koo isuma kanan sitti hima amantaan sin fayyisu amantaan isa kana hordofuun isa sana hordofuun pirootestaantii ta'uun. Ortodoksii ta'uun gara biraa akka ta'uun gara biraa ta'uun jireenya bara baraatti nu galchu kan jireenya bara baraatti nu galchu karaa jireenyaa argachuudha karaan jireenyaa kun yesus kiristoosi kanaan dura waljii wajjiin hin ilaalle irraachuudha karaan inni dhiphaan maal fakkaata isa kanan isinitti immoo barbaada karaan inni dhiphaan deemsaaf rakkisa baay'ee gidiraadhaaf dhiphinaan kan guutedha hari'atamuuf jibbamuu beela'uuf dheebochuu kan of keessaa qabudha du'a fooniitti amma du'aatti illee yeroo inni nu geessisu hin jiraata. Karaa kanarra deemuudhaaf wantoota hedduurraati kan nuuf eeggannu walumaa galatti karaa kanarra deemu yoo barbaaddan cubbuurraati adda bu'uu qabdu bara kana keessa jechoota namoonni dubbachuu hin barbaanne keessa waa'ee cubbuuti waa'ee cubbuu dirqama dubbatama waa'ee cubbuu dirqama barsiifama cubbuurraa dirqama adda bu'uu qabda karaa kanarra deemuudhaaf karaa kanarra deemte hamma dhumaatti deemte. Gidiraa isaa obsitee maal isaa obsitee rakkina isaa obsitee hamma du'aatti mormoor kee kennutti illeedha yoo ta'e kennite jechuun jireenya bara bara jiraatta waggaa 60-70 lafa kanarra gidiraadhaan jiraanneetu keessa dabarreetu bara baraan immoo gammachuudhaan yesuusii wajjin isa bira jiraan maqaan gooftaa kan eebbifame haa ta'u isa kanan isinii filadhaan jiraadha jireenya filadha karaa sadhiphaa rakkisaa kana filadha kataa sobaa ejja nama jeesa. Hamachaa warra kaanitti sobaan dhugaa ba'a hataa warra kaan boossisa mootummaa waaqaatti galuun hin jiru karaa kanarra deemuun hin jiru tarii kana godhaa akka koo kana barsiisuu faarfachuu lallabuu maal gochuu hin dandeessu seexana baasu naafa diriisu jaamaa jabanuu duudaa gurra banuu hin dandeessu inni kun gaaraantii. Mootummaa waaqaa miti inni kun wabiinuun ittiin mootummaa waaqaatti gallu miti akkas godhaa seexanni waan siif iyyeef yookaan immoo dhukkubsataa waan siif fayyeef mootummaa waaqaatti galte jechuu miti karaa mootummaa waaqaarra jirta jechuu miti cubbuurraa adda baatee jirta cubbuurraati walaba baatee jirta hembii jedhaa jirta anoo hinatu jedhaa jirta anoo hin hojjeesu anoo namarratti hin sobu jedhaa jirta isa kana dhaga isa kana godhaa jirta yoo ta'e karaa isaarra jirta isaa ala beekamtii guddaa qabaattee namoota hordoftoota hedduu qabaattee hin lallabdan faarfatte waan hedduu goota ta'uu danda'a garuu mootummaa waaqaatti hin galtu wangeelatu akka jedha. Qoolaa baasnee yoo walitti himne gaariidha bara kana isa kana dhaga'uu hin barbaannu baay'een keenya ishee gaggaarii du'aa dhaga'uu barbaanna eeyyee asiin ce'aa jirta kunaa chiin sokkaa jirta isa jedhamu barbaannu isa kana utuun fuudhiin ce'uun hin jiru isa namma dubbadhu kana utuun raawwatiin ce'uun hin jiru hin gowwoomina bara keenya keessa cubbuu hojjechuun akkuma qaama hojiifaatti jiru baranni itti lakkaa'amaa jiru jireenya. Yoo cubbuu hojjete haalaayyuu jiraachuun hin danda'amu baratti jedhamu yoo jiraate bara kana keessadha. Amanaaf tajaajilaa dabalatee yoo sobe yoo haate malee jiraachuun hin danda'amu baratti jedhama. Baruma isaati akkasidha jireenyaaf jedheeni maaf attayyoottan jireenyaaf jedheeni maaf sobdee jireenyaaf jedheeni
yoata malio maljeda malie jirachun wajrota dedda ke sedatan yo laltan yo sobdan yoata mali bart jirachun indanda amne jedame yaadamu ega hinatini ne jini sobini nijedamu barakana ke sarakisada ga baka hati o mamiti nuni jedu wangeli nuni jedu yesus kanaf yo atte sobde malie jirachun dende sutai dui jirinya barabara tigal duiti yo akkataati male isi yom sasiya je samal je iyom duyiti jirenya barbara tigal ugaadumad wanti jedamu kun ugaadumad jirenya qannoda anguute jiraachuuda fiyero ara kara qulqulluuda no jetani percenti tikkoda ni kan namonni jirenya qanno jiraachu kan isa ndanda inni kun sirri kuftan ke yesus kristos yarkike mirgayo ni cubbu si ojjechi se arkake lamani ni sholit galu rai arka ke tokko motuma waqatti galu si woyya jedu ani si suma kan irresi debi duute motuma waqatti galu si foyya sagale ne waqayyo si suma kana kan nutti dubbatu jechu obbole sa ko boletiko obbo jecha jirte wote kara sana ranjirtu wal magal jirenya barabaratti ngaltu namota namabaratten ta wudandeesu namota taayita qabatten ta wudandeesu cubbun frinsa duada yeda sagale ne waqayyo cubbun duadalti jeda sagale ne waqayyo duwa Buan cubbu doa dah kanaf. Cubbu jettani kanot anjra curra. Cuburra haddaba tani hiyom tani. Du tani motu mawak ayo tijirinya barabara. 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 Wagga jatama wagga torba tama fin jiratina. Jirinya barabara af jirata. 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 Jirinya afisi wame wak ayo. Jirinya afisi isinume wak ayo. Maka ansa barabara na ibifu. Karashe dipo kanarana mota tikko tude madasa galina waqay tikko tude dipo daka rakistu daka kuno rakina kana baka soba hata hejja jirata namni bayin bayina namota ilale miti goftan kaninni kara dipa kana irra namota demani tokko yata tu lamayu hata tu ishe dipo kanan duwaad akaran kan inni galamu namoonni baayyeen barumsa saatiinitiin lallaba saaniitiin karaa kana ballisuu dhiphisuu barbaadu. Ballisuu barbaadu. Lallaba saaniitiin oomaan jedhu rakkinaan qabu maal jedha. Karaa kana ballisuu barbaadu. Karaa jireenyaa kana. Yesuus kun jireenyadha bakka. Karaa kanarra yoo akkas qixxaa rakkinaan hin qabu. Rakkinaan qabu hin jiraatta jedhu. Lallaba saaniitiin barsiisa saaniitiin guyyaa irra barsiisota sobaa hedduutu akka bishaanii dhangala'anii jiru. Kanaaf of eeggadhaan isin jedha cubboo hojjetaa jirta taanaan ilaa ceeyaa jirta sokkaa jirta namoota isin jedhan hin dhaga'iin waaqayyo baay'ina namootaatiif baqqa namno karaa dhiphaa kanarra deemuu didee anoo ka'een karaa dhiphaa kana ballisa hin jedhu gooftaan hin gowwoomin bara dhumaatti barri dhumaa baranooyi fakkaattedhe sagaleen waaqayyo gooftaan yesuus kiristoos gaafa dubbatu maatiyoos boqonnaa 24 lakkoofsa 32 irrattani yoo laaltani baranooyi fakkaatti barrinooyi maal fakkaatti baranooyi keessa waaqayyo nama hundumaa nama cubbuu hojjetu hundumaa mutatu godhee lafarraa fitee maatii tokko duwwaa hambise har'as waaqayyo nama karaa isaarra deemu nama tokko duwwaatu jira yoo ta'e nama tokko duwwaa mootummaa isaatti galchee warra kaan inuma fixa dhimma garaa laafuun qabu goofta. Iza kanan irra deebi isinitti immoo barbaada. Maal naa tajaajilteetta, baadiyyaa naa dhatteetta, magaalaa naa dhatteetta, tookana giriraa akkasii naa dabarsi hin jiru waanta akkasii. Maqaa keetiin seexana baafne irra kana goonee irra kana goonee irra naannoo isin hin beeku dhegooftaan. Nama karaasaa irra deemu duwwaa beeka malee nama tajaajilteef biyyisi beekeef isin beeku gooftaan. Gooftaan nu gargaaru. Waan namatti tolu karaa kanarra Yesuustu jira. Rakkinni dhiphinni hammam yoo ulfaate yoo karaa kanarra deemuudhaaf cubbuu imbii gaafa isin jetta gidiraan amma du'aatti yoo isinirra ga'eeyyuu Yesuus kiristoos karaa kanarra jira. Maqaan waaqayyoo eebbifamu. Bowwaa dukkanaa keessatuu deemtanii boqonnaaf nagaa qabdu. Yesuusii wajjin gidiraan jira gidiraa kanaan keessa deemtaniitu mootummaa waaqaatti kan galtanii garuu karaa kanarra Yesuustu jira. Isin yaadachiisuu kana ni barbaadu hojii ergamoota irratti. Bartoonni ergamoota uummata bara sana turan hin jajjabeessu turanidha. Kan isaan jajjabeessan akka irraa kana oomaan jedhu rakkina hin qabu akka barbaaddetti jiraadhu jedhamiti. Jireenya gadhiisi sabi akka inni jiraatu godhaatu hin ta'in gidiraa keessa darbanii mootummaa waaqaatti galuun akka danda'amu akkasiin nama jajjabeessu hin jedhamu nama dheekkamu nama jibbuu wayii tokko fakkaata.
ergojii argamootaa boqonnaa 10 lakkoofsa 22 irraa argachuu dandeessu. Gidiraa keessa darbitaniitu mootummaa waaqaatti kan galtan kanaaf jabaadha. Reebichi beelli wanti adda addaa isin irra ga'eeyyuu jireenya bara baraatti galtu jabaadhaadha nama jajjabeessu. Karaa sadiphaarra nama deemsisaa nama jajjabeessuun akkasidha malee karaarraa nama kaasaa nama jajjabeessuun hin jiru. Yesuusii wajjin duwwaadha jireenyi kan jiru maqaan waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u obboloota ko oomaa waliin sossobnu. Wal sossobuutu dhiifne baay'ee gaariidha. Karaan gara jireenyaatti geessu dhiphaadha, rakkisaadha, gidiraa qaba. Paawuloos Ximootiyoosiin gaafa gorsu namni Kiristoos Yesuusitti amane hundumtuu gidiraa akka inni qabu Ximootiyoos 2:13 kanaan durallee ilaalleerra. Akkasidha. Karaan gara jireenyaatti geessu dhiphaaf rakkisaadha. Waaqayyo gooftaan hubannaa isaa nuuf kennu. Waaqayyo gooftaan karaa kanarratti nu haa eegu. Obboloota ko waliin sossobnu amma asirra deebiin isiniin jedha. Barumsa keenyaan, lallaba keenyaan cubbuu haa balaaleffannu. Amma cubbuun jirutti jireenyi hin jiru. Amma cubbuu wajjin jiraattutti jireenyi hin jiru. Cubbuu keerraa deebitee qalbii diddiirratteetu karaa sadiphaa kana filattee gatii baaftee sobaan waan argamu dhiiftee hannaan waan argamu dhiiftee wangeelaa ala wanta argamu eebba kan fakkaatu dhiiftee gidiraa fudhatteetu jireenya bara baraatti galta. Rakkinni gidiraaniif kiristaanummaa garaagara hin ba'an waliin gowwomsinu. Har'a gidiraan maaliif hin jiru? Maalii rakkinni hin jiru? Ari'atamuun hin jiru jechuu dandeessu. Ari'atamuun jiira. Sababa nuuni ari'atamuun barbaanneef malee. Sababa nuuni rakkachuun barbaanneef malee rakkinni jira. Waaqayyo gooftaan hubannaa isaa nuuf kennu karaa jireenyaatti geessu gidiraaf dhiphaadha. Isarra adeemnu hundi keessan gooftaa kana Yesuus Kiristoosii warri hin beekne kottaa gara Yesuus Kiristoos kottaa. Karaan jireenyi dhugaan isa duwwaadha. Karaa sadiphaa kanaan deemtan Yesuus Kiristoosiin deemtan akka wangeelli jedhutti deemtanii mootummaa waaqaatti galtu bara baraan jiraattu kottaa. Dubbiin dubbii amantii miti. Amantaa isa sana hordofuu isa kana hordofuu miti. Amantaan Yesuus Kiristoosiin sin agarsiifne gara du'aatti si geessa kottu gara Yesuus isiniin jedha. Waaqayyo gooftaan baay'ee isin haa eebbisu. Egaa barumsa keenyarraa kanumaan xumurreerraa daqiiqaa xiqqoo booddee immoo faarfannaa walii wajjiniin dhaggeeffannee faarfanneetu sagantaa keenya gara xumuraatti geessina. Waaqayyo gooftaan baay'ee isin haa eebbisu. Ammallee eessallee hin deemina. Waaqayyo gooftaan isin haa eebbisu. Eebbifama. Sifaladda galata Sifaladda galata Voluma ketu daridame Farfatame dudide Voluma ketu daridame Farfata medudde Sifaladda galata Sifaladda galata Voluma ketu daridame Farfata medudde Farfadde Oluma ke dubadde Akkamiinani
tare avanko kabade have no you today farfade holoma ke dupade akamitinani sitte kusanda yesus yesus lubuken ablante yesi fatfata yo kusade kokako yo kusade unako yo kusade kokako yo kusade unako akamitinani sitte kusada yesus yesus lubuken ablate yesi farfata akamitinani sitte kusada yesus yesus lubuken ablate yesi farfata sifala dagalata sifala dagalata holoma ke tu darida be farfata me dumudide holoma ke tu darida be farfata me dumudide io fira kanaka ke sujra io da fama non da tanto anzi ancora io fira kanaka ke sujra yo ada fapa kanun da chaltu kanzira kaba tinu magwa kaste baruke na mate na gutifte nalake na gote smucha ke na gote tenu ma ko kaste baru ke na bate na gutifte smucha ke na gote yesus nalake na gote smucha ke na gote yesus nalake na gote Hallelujah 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 Tenu magwa kaste baruke na bate nagutifte nalake na gote Yesus mutake na gote amma yo wana kana twan wajini turtani goftan baaye isina ibisu ega saganta kenya sattanuti debine wala garra kara balla kanjun wali wajini ni
saitaanu tiwali wajjiniin hin baranna amma sagantaa keenya saatanu tireebine wala garrutti nagaa gooftaatiin tura dhugichi birma duusin baasaa dhugichatti qabamaa jiraadhaa nagaa nagaatti gooftaan isin wajjiin haa ta'u ameen.